Diamandi qabsoo Merkurii Oromoo bara dukkanaasan bara sirni gadaa alagaan jibbame bara sirbi jibbaa Oromoof sirbame bara dhugaan cabee awwaalame dharaan bara daandiin sirrii wallaalame karaan bara dukkanaasan olaantummaa ofii tiksanii gabbisuuf Oromoo cabsanii duubatti hambisuuf kutaa fi kutaadhaan addaddatti cirraa amantii fi lagaan adda baafnee hirraa jedhee warri faallaa Oromoo qajeelee Oromiyaa faaluu fi Oromiyaa dhaaluu fi Oromoo haleele. Gaafasi laafaan qalbii naafaa rifatee mugeera summii harka diinaa fudhatee dhugeera diinni kufuun oolle waaqatti fakkaatee diinatti of kennee diinatti of laatee garii lola sanii lola rabbii se'ee gara oofan oofameera akka hoolaaf re'ee gariin harka kennee harka diinaa galus gariin diina ta'ee mala diinaa malus Oromoon of beeke Oromoon of bare Oromoon qabsoodhaan daandii san dabare diinaaf furguggee gajjenneen dabarru jiillee jimbiilfannee alagaan gabbarru jedhee warra didee nafxanyaa sakaalee keessaa tokko ture qabsoon ilmaan baalee ol bahee mul'ata akka ji'a aduu yoomuu hin moofa'u keessa keenyaan badu. Odoo itti roobuu ibiddi rasaasaa baalee harka laanne hin dhiifne karaasaa tokkummaa loleera tokkummaadhaan sirbee Oromoof kenneera lubbuu qaalii jibbee balbala cufame qabsoon bansiiseera qabsoo fi gootummaa biyya barsiiseera. Baaleerraan baati aduun ummataa yoo duraan baatu namuun tuffataa gabroonfataa hundeen dhaamsite hoo Oromiyaa nuu xahaarsite hoo. Gaafa jedhan san Sayyid Roobaa Garbii qabsoon baalee ka'e akka roobu cabbii dursanii himanis waan ofafoo dhufa mootiin guddaan namaan akkamitti kufa kun waan hin fakkaanne gadi hin bu'u qalbii waan hin taane jedhan Sayyid Roobaa Garbii jedhaa yeroo sanii fi gariin dhugaa san dhaga'uu hin feene tilmaamni isaanii dhugaa ta'an seene garuu dhugaa taate aduun gaafa san baalee keessaan baate. Hundee gabroonfataa buqqifteerti hiddaan hidda gabroonfataa guggubdeerti ibiddaan gaafa dhiiga diinaa akka harootti to'an gaafa qawwee bitiif abbaa ofiitti bo'an yoo maatiin haasa'u ijoolleen dhageette surree odoon hidhatin hidhannoo kajeelte. Har'a eega ta'ee maalummaan namoota har'a naaf hin galu gaarummaan barnoota isin dhaqu an oolu mana yoo isin dhumtan ka itti aanu ana tiksi hin jedhina anin tiksu jabbii loleedhaaf hin du'u kan ni tiksu rabbii abbaan kiyya duuleera du'ee galaan beeku an asuma taa'ee du'a isaan eegu du'us waliin du'a jiraadhus jiraadhee dhugus nattiin goru naan sifaa'u nyaadhee jedhanii ijoolleen kichuun lafaa baate ilmaan faana gootaa hordofachuuf kaate Abdallaa Ali Ismaa'il abbaan anaajinaa tokko isaan keessa goonni guddaan har'aa daa'imni kaleessa. Biyya Sayyid Haaji Alii Walee biyya diqqaa guddaan mirga ofiitiif lole biyya Haaji Abdul Hakiimi Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee biyya Sheek Sa'id Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee biyya Sayyidul Huseen Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee biyya Badriyaa Haaji Muhammad Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee biyya maatii guutuun diin afoo dhaabbatee mirga ofiitiif lole. Biyya ulamaa'otaa biyya kabiirranii biyya hayyuuf goota dubartiif dhiirranii san keessaa dhalatee ilmi haqaa ba'e ilmi haqaaf duulee faana haqaa dhahe. Aanaa Ginniir magaalaa Baalleetti umrii 15 yeroo hin caalletti abbaan anaajinaa hadhaa qabsoo unee hidhatee seenee ragaara Huseen bunee. Du'ee bada malee biyyatti makamee hin jiraadhu jiruu alagaan marqame wardiyyummaa haqaa haa dhaabbatu hundi ilmoolee nafxanyaa hin baadhatu dugdi absaawota waliin galagaara goonii diina oromootaa qala akka loonii jedhee ilmi baaleef lolateera baaleef oromoorraa diina qolateera. Gaafa fitoraarii abdaa garaadoo goonni isaan sobee diina godhe baadoo
waan feete siif goona ati nu deeggari gara keenya gorii shiftoota weerari yoo jedhes mootummaan onnee isaa keessa waan jiruuf gootummaan afaaniin isaanii garaan gara gootaa lafa jalaan cimsaa ijaarsa dhalootaa otoo isaan jibbee of keessatti abaaruu waan garaasaa jiru garumatti baatee waan isaan erkisu waan isaan gargaaru fakkaatee dhiyaatee qawwee ufiin eegnu nu eeyyama jedhee mootii eeyyamsiise goonni raawwiin isaa isaan dheekkamsiise. waan biyyi taate maaf ta'uu dhabnatti garuu dura dursoo hidhachuu qabnatti hawaas amansiisee koree ijaaree hujii jalqabsiisee foonaa nama hundaa seenaa loon lakkaahan kaloon heddu qabu akka qawwee bitu dirqamarra kaahan. ummanni gabrummaan laalesse mukkure qawwee takka bituu fi loon 5 hanga 7 gabbaasee gurguree qawwee takka waan qopheesseef namuu nama ofii qaree erga of abdatee humna ofii baree akka sirnaan baanu waan nurraa eegamu ammallee mootummaan wanti nuuf eeyyamu daangaan kiyyaaf keessan ifattaa beekamu. wallutti fakkaatee isiniif shiftaan akka walin lolle boru yookiin iftaan isiniif isaan adda baafannee isin gargaaruudhaaf kan isin gaafanne daangaa keenya eeguu duruu itti beekna akka ofii beeknutti ofiif biyyas eegna waraanni hidhate keessanis yaa ta'u hidhannoo hidhatee nu keessa hin ba'u qawweedhaan adaba nama qawwee baatu dursaanatti himaa keessanillee taatu jedhee waadaa galchee naannoo ofiitti abboomee harka diinaa jalaa malaan bilisoome. an abbaa biyyaati an abbaa ardaati buutii lafa buutee dhagaa lafa guutee malli kan abbaati waan jedhu mammaakee ummatatti ibsee ummata gurmeessee humna ofii cimsee otoo firaaf diinatti mul'isu gootummaa ginniirraa ka'ee waraanni mootummaa otoo ittiin himne gaafa baallee dhufe karatti dhaabsee karaa itti cufee hidhannoorraa hiikee hidhatti naqeera warra nama hidhu hidhatti qaqeera. kanamaaf raawwatte waan kanamaaf goota nama keenya taatee nama keenya moota jedhanii gaafannaan warri mootummaadha waan waliin jenne raawwachuun kiyya anaaf gootummaadha. ani odoo beeku kanan goone garuu kanuma keessani dogongorri maruu akki walii galle akkanaaree waadaa galle cabsuun barsiifne aadaan jennaani dhugaadha nu bira hanqinni dursee sitti himuu qabaayyuu ka'imni talufteef dhiifama jennaan biraa lixe leenci akka hoorii malaan diina fixe. diina faana oolee shira diinaa barraan shirri isaan shiran daaqee daangaa tarraan fira ofii waamee garanaa garasi akki diinni fedhu akkanaaf akkasi akka wal balleessuuf lola seennu feeti waan obboleessaa loluu feenu seeti garuu sanin goonu waluman cabsin waluma hin moonu ammaaf loluu baannus ifa baanee dirree harka garaa jalaatiin waliif taana irree shiftaa hin jedhinaa gootota biyyaatiin wal diiguun fedhinaa walitti iyyaatiin jedhee duubaan ummata itti qarraan waan isaanii godhurraa wanti isaan godhu heddummaatee tarraan irratti baranii hidhatti geessanis goota du'uun malletti du'a murteessanis fitaraarii abdaa garaa doogoonni baalee hidhaarraa miliqee du'a jalaa galee qabsoo ummataatti makameera ifaan diimaan diina raasuu agaree fi bifaan. abbaan anaajinaa hidda isaaniiti qabsoon baalee qabsoo abbaa ilmaaniiti naannoo ginniirii raayituu sawweenaa beeltuuf daawween sarar nafxanyaa hawweenaa gooroo gaasara gololchaa jaarratti lafeedhaan utubnee biyya ijaarratti baddaa fi gammoojjii baaliyyoo hargufee gaafa lolli baalee oo'ee walit dhufe abbaan anaajinaa goonni onnee mooraa nafxanyaa ajjeesee foon allaatti soora. gaafa Haji Umar qeebaloo waraan ofii kaasee waraana qaqaa'ee manaa gadi baasee gaafa eboof cokoon diinota akahan gaafa ekeraa diinaa darzanaan lakkahan gaara washaa keessaan guungumeetti dhufee karaa baale geessu guutumatti cufee yeroo fardaa lafoon imaluun jabaate yeroo daandiin jeneraal kabbadaa yaqoob qilleensarra taate yeroo diinni dhabe karaattiin dabaru yeroo lola san hordofuuf xiyyaaraan baradu mukukkulli qabsoo barbadaan laboobee bakakkaa itti buusee bakakkaa itti roobee waramaxa du'aa itti buuse fiinaa gaafa afaan banee yuuse waraabessi diinaa.
gaafa dalloof bidiree gaafa madda walaabu gaafa sareen dhiiga saree lafarraa waraabu gaaf baddaa harannaa gaaf bulluqiif biiltuu gaaf hallummaaf riiraa gaaf lol okkotii gaafa guyyaa dhiiraa gaaf malkaa amaanaa gaaf nan saboo cabbii gaafa lola gorxee gaafa diinni lubbuuf muka weenni kortee gaafa lafa guute maqaa waaqoo guutuu gaaf aliyyii lamaan diina lafaa fuutu gaaf rasaasa takkaan butute xiyyaarri gaafa lolaan raafamee u'uu jedhe gaarri gaafa dhiiga dhuguuf jinniin lola dhaqee gaafa dhiirri diina goda jinnii naqee lolli Huseen Bulee lolli gaara goonii warri gogaa diinaa gargar baasu fooniin gaafa of tuultota waraanee ciniine gaafa ukukkubee warraaqsi finiine namuu bakka jiruu nafxanyaa haleelee lolli asii achii walitti qajeelee hanga reeffa walii fudhachuun dhibdutti nafxanyaa marsanii galfatan giddutti uba wal qabaatee walii tumsinaanii walirra goree garaa hurfinaanii diinni balaa malee baalliin qabne boo'ee diina lubbuu malee luban qabne moo'ee baallii walii kennee waan falmateef lubaan baaleen hin kennine hin gurgurre qubaan summii biyya faalee sana doomsaniiru lafaaf nama baalee bilisoomsaniiru garuu moo amullee diinni nuuf hin ciisu abjuu oromiyaaf abjotu hin dhiisu yoomuu uf ijaaruu of qopheessuu qabna yoo hin ijaaramne kopha kophaa cabna diinni tolen jedhu sossoba tolaatiin irra aanuu qabna saayinsii lolaatiin biyya Somaaliyaatti loltoota ergannee loltummaa leenjifna loltoota saniin diina tolan beenna ofirraa deebifna jedhanii gaafa ergansan loltoota 150 abbaan anaajinaasi keessatti argama biyya Somaaliyaa magaalaa luuglixxee gahumsaan leenjitee leenjii lolaa fixxee otoo qophooftuu galuuf gara biyyaa ammas loltuu 10,000 ergan Somaaliyaa guutuu baalee keessaa walitti babaatee 10,000 taatee gaafa achiin yaate 500 addadda ciranii bakka 20tti qoodanii hiranii tuuta tuutaan bahee leenjiif qophaa'us namuutuu gammadee jeneraalonni mootummaan Somaalee leenjiidhaaf ramadee waan gaa hin taaneef harki waliin ga'u kan dura leenjisaa haa ta'u jennaani abbaan anaajinaa leenjisaa ta'eera nama 500 kophaasaa leenjisee ga'umsaan ga'eera garuu leenjiin suni leenjii qormaataati qormaan ulfaate immoo qormaata nyaataati warri rakkoon beenne rakkoo manaa ba'ee warri harka eegaa ta'ee gargaarsa eeggata warri dur gargaaru warri ufii quufee beela'aaf hammaaru harka namaa galee ka dur namaaf laatu shuumoo mishingaa qofa oduu nyaatu midhaanii fi garaan wal fudhachuu didee midhaan garaaf nyaatan miidhaa biraa fidee ijoollee jajjabduu dhiibbaan manaa yaase nama 700 baasaan lubbuu baase gootonni of kennan gammachuu sabaa fi kiniina takkittii argachuu dhabaa fi ijoollee korommii dirqamni sakaalee biyyeen biyya ormaa liqimsee awwaalee guyyaan rabbii dhufee nu biraa fudhatus garaan gootaa boo'ee boora'ee gubatus du'een du'u goonni du'ulleen awwaata du'us kaayyoon duuneen waliin jiraata yoomuu du'an kaane du'een beeku goonni seenaan duune qabani beeka dhaloonni tokko nurraa du'u kumatu dhalata boottaniin gaddinaa ol qabadhaa mataa jedhanii wal cimsaa wal jajjabeessanii leenji'anii xumuraan geessanii akka ta'es ta'u guyyaan eebbaa gahe eebbifamaan hunduu eebbaaf walib bahe gaafas ministeera biyya Somaaliyaati keessummaan kabajaa kan haasaa taasise haasaa qalbii cabsee qabsaa naasise ijoolleen lakkuu yoo lafaa wal fuutu lafumaa wal dhoofti malee lagaan walin buutu nuti dhiyootana biyya taane reefuu waggaa 6 hanguma argitan kana humni keenya gaha loltoota isin qabdan nutiyyuu hin qabnu ta'us hanga humnaa isinittiin dabnu kana nuuf beekaatii kana nuuf hubadhaa waanuma isinii kennine kabajaan fudhadhaa jedhee haasa isaa achumatti cufee xiyyaara isaa koree Magdishootti lufe haasa nama kanaa yeroof namni keenya yoo dhabellee shakkuu wanti inni mammaakeef waan ijoollee lakkuu adaa kennaan jaraa qawwee 500 adaa kennaa kana ergaan gaafasanii
يوكي دبنيت يوكي أبنيت أباف دبجرا يو ولا لس أدان نموتو رفتي لك إنفم قدان أسيفي بيتي سركو كيس جرا قوي بشني أكمتي هرا قلوف بياباني أسيتي هفناري أسيتفون ففا أنيون قلشني أنيو تسيتفا جراني جارسوتا فهيون جراني أكما تأتوك أويسا هراني ورق أوين قهي قربالي قلي ورق أوين أبي مقدشو في إمالي مقالا مقدشو يوغه مرسا lafa golgoleesse akka awwaannisaa rakkinni nu dhiibee as dhufnus rakkannee caljennee hin teennu harka mammarnee akki kalee yaanne akkan taane ta'usi rakkoo keessaan rakkoo biraa nutti ba'usi dhaaba Oromoo hundaaf dhaabbatu dhaabannaa maqaa Oromoo hunda fakkaatu baafanna jedhanii dhaabanis dhaaba Oromoo cimsu itti moggaasanis maqaa Oromoo ibsu mootummaan Sumaalee maqaa san hin feene akka maqaa saniin laga kunceene ifatti itti himnaan akki yaadan didde gootota Oromoo ammas dubbiin dhibde jaran akkam taana rakkoo tana keessa akkamitti baana jedhanii marii waliin geenyaan akki isaan jedhan akki isaan fedhan waa furuu dandeenyaan har'a rakkoon teenya maqaa miti haqaa maqame isaan fedhan moggaafadhaa dhaqaa waan jedhu irratti walii galus tiruun kan manaan kireessan kan haalaan mijeessan mallaqni hin jiru kanallee furuudhaaf qallatus qabsoon kun lubbuun haa turuudhaaf Jaal Muhammad Umar nama jedhamutti marii dhiyeessanii mallaqa isaatiin biiroo kireessanii haala mijeessanii dhaaba seera guute erga dhaaban booda ulaagaa guutanii Haajuu Seensuraa hogganaa dhimma hajaa alaa godhanii muudanii dirqama itti feenaan dirqama san baatee waan qabsaahan ta'e waan qabsoon tun taate hundumaa tarreessee Haajuu Seensuraa xalayaa barreessee imbaasii biyyoota adda addaa biyya Somaaliyaa jiranitti geesse baatii sadi booda Sooriyaa Iraaqi Kuweetii Yemanii deebii xalayaa ergamee erganii koottaa jennaan biyyoonni afurii kunoo nuuf deebite xalayaan gaafa durii paaspoortii nuuf baasa viizaa naa qopheessa tikkeettas nuuf muraa jedhee gaafannaan Haajuu Seensuraa qondaalli Sumaalee ammas farra fide akkana yoon taane hin ta'u jedhee dide akki ta'uu qabu ulaagaan imalaa nama deemu keessa nama keenya galaa yoo keessan shan ta'e Sumaaleenis shani yoo keessan afurii Ogaadeenis sani kanaan alan jiru kanaan alan malu jennaani akkisiif hin galle anaafis hin galu eega jettanii hoo eega diddan cufaa an kophaan murteessu mari'adhee dhufaa jedhee biraa bahee waan isarra gahe qabsaawotaan gahe jarri kunnuun ta'u sobeenuun taphata hogganaa sanitti hin deebiin lammata nuti horii miti Oromoof ni duuna akka goone goonee mallaqas ni fuuna jedhanii akka carraan kun isaan jalan tarre warri Somaaliyaas otoo ittiin barre paaspoortii fi viizaa dhossaan xumuranii jiddatti ergani tikkeetta muranii jiddas odoon turre viizaa biyya Masrii achii xumuratee Kaayiroo seennaan tikkeetta muratee imbaasii Iraaqii kan biyya Misiraa waamicha akka qabu mootii isaanii biraa xalayaa ergameef yoo garsiisu banee xalayaa sanitti imbaasiin amanee biyya ofiitti erginaan isaaf nama lamaa gaafa Iraaq gahan ceehanii baargama kabajee simate qondaalli mootichaa simannaa oo'atu godhameef gootichaa nuti Oromoodha isintu nu yaame nu warra alagaan waa hunda nu saame huun baqatti huun biyyatti dhumataara namni miila bilisummaa nu cabseera dhabni Oromiyaan tiyya tumsa keessan feeti kanaaf arma dhufne isinitti abeeti jedhee itti yennaan dhugaa baranii fi Baagdaad keessatti biiroo bananii fi doolaara hedduu fi qawwee kudhanii kennanii kennaani rasaas hedduu waliin fudhadhu jennaani gammachuun machaa'ee Haajuu Seensuraa furtuun qabsoo fi qabsaa'ota duraa hanga angaluufuu ka'ee gara biyyaa mallaqa erguu qaba obboleewwan tiyyaa mallaqni argame gariin haa ergamu gootota Maqdishootti miidhamaa jiran saniif haa kennamu jedhee horiin erge Somaaliyaan baatee shilingii 500 nama hundaaf laatee ji'a tokko lamas ta'u namuu mindaa nyaatee abbaa mindaa taheera ittiin nyaatee dhugee ittiin daara baheera hafuura deeffatee namuu boqateera Haajuu Seensuraa seenaa hojjeteera isaa fi abbaan anaajinaa jaalala addaa qabu
والكيسا دبت والكيسا للبو ولمان إفاجو ولمان دقبو سينان إسكاني كنا في السينادا شينان إسكاني كنا اللي شينادا gabaatu ko oolu gabaatu ko bitu akka haadaatitti wal harkisu malee harkisaniin citu kanaaf goota keessaanii seenaa gootaa hima seenaa gootaa beeku ilmi gootaa cima qawwee Iraaqirraa Oromoof kenname namni 36 fiduuf ergame jaarraan abbaa gadaafaa dursanii ka'anii adaniin ga'anii otoo asin deebine adanii ba'anii abbaan naajinaafaa erganis lammeessaa Magdishoo ka'anii yoo ga'an Hargeysaa magaalaa Hargeysaa akka hin dabarre akka achin ceene daandiin sun hin jiru yeroof cufameera dubbiin jettu dhufe gurre isaanii seene kanas ta'ee sani citeera dildilli kana gaafachuufis hin jiru bilbilli kana odoo yaaduu yaada buusee baasaa bakka irraa dhufetti uf duuban deebi'u biyyatti na kaasaa jedhee murteeffate galuuf gara biyyaa abbaan anaajinaa abbaan malaakiyyaa otoo diinaan lolee aariin bahin wanta manaa baheef bakkaan otoon gahin ergama qabsootii fi bahe malee biyyuma na jirti yoomuu qalbiin tiyya warri biyya jiru lola keessa jira ani quban qabu fagaadheera biraa erga biraa bahee goottan san hin garre ka jiruuf ka du'e adda baaseen barre akka bunaatitti goottan san araada goota faana bu'ee falmachuu barbaada ani ofii kiyyaa Magdishootti hin galu rakkoo biyyatiyyaa Magdishoon hin falu jennaani jaalli isaa tokko yaada isaa fudhatus akka waliin galan mallaqni hin jiru ka ittiin imalan ani harkaa dhabus rabbiin narra qaba na dhaqqabi jennaan ammaa na dhaqqaba dubbiin nutti jaboo waaqattiin jabaatu daandiin nutti fagoo waaqattiin fagaatu jedhee waan amanuufi waaqatti of kenne waanis nama waaqaatiin rakkadhu hin jenne bakka yaade gahuuf hanqattus birriinsaa rabbitti erkattuu waan taateef sirriinsaa abbaan anaajinaa yoomuu abdiin muratee kadhannaani kadhaan isaan turu of kennee kadhannaan gara rabbii kufee nama rabbiititti namni rabbii dhufee shilingii 6 kennee fi harkatti kafaltiin geejjibaa argamnaan bakkatti saniin yaabbatanii hanga toogoo callee warri gatii jaraa dandeenneen kafalle toogoo callee geennaan abdii ufit turanii mana durbee kan tokkotti goranii nu bulchaa jennaani bulchanillee jamaa waan nyaata hin nyaannee fi hanga guyyaa lamaa ofirraa mulqannee shamizii fi surree sa'atiis baafannee marsinee gurgurree buskutallee taatu afaaniin jiifanna taafte geejjiba boruutiif dhiifanna jedhaa wayaa ofii warri nuuf gurguran maandisoota dhiigaan qabsoonuuf bu'uran mandeellota umrii fi Oromoof xumuran qabsoo kafanuudhaaf ofirraa mulqanii kafan ofii garii qabsoo uwwisanii imaluudhaaf barii otoo qophaawanii poolisoon argitee waajjira poolisaatti halkaniin darbitee qabdee qorattullee warra beelli fixee abbaan malaakiyyaa malaan garaa lixee malaan garaa fixee jeneraal Waaqoo guutuu fi Haajii Isaaq Daadhii Tarree jecha dhageettanii gurra isin baatee nu hoomaa jiraati yoo ka beektan taate mootummaa Somaaliyaatiin isaan sun hiriya isaantu dirqamaaf nu ergeera biyya nutti kennaniiti ergama olaanaa nuti qabsaa'ota nu lachuu waraana waraqaa eenyummaa kunooti ilaalaa jedhee itti laate Meejar Abdallaa Ali Ismaa'il ka jedhu argitee poolisoonni naatee salaamtaa kennitee fi lafarraa ol kaatee qondaala ta'uu kee otuu dura barre silaa sin qoranu daangaa sitti tarree dhiifamanuuf godhaa nuu dhiisaa yaatiru nutu siniif guuta waan hanqatee jiru nama akkanaa kana namni ittiin boona ka isin gaggeessu nama siniif goona jedhanii bulchanii bariisaa kaasanii hulaa shakkan mara ofumaa baasanii eega miila jaraa jijjigoodhaan gahee biraa deebi'e gurbaanii geggeessuudhaaf bahe ammas horii taatus hanqinni lammataa ofii odoon taane qabsoodhaaf kadhataa magaalaa Harargee hedduu qaxxaamuraa Haramayaa Awwadaa Dirree Galamsoo fi kan kana fakkaatan miilaan keessa muraa bakki itti dhiitetti Oromoota bira bulanii ba'anii gaafa laga guddaa saaqataa ga'anii jaalli isaa duubatti gadafee duubatti fagaatee kophee naa jijjiiri kopheetu na nyaate naa jijjiirtu malee ani gadi ciisa jennaani
kopheen si nyaate akkamin na dhiisa yookii baafadhu miilaan deemi malee kopheen miilan ta'u miila siif dabalee jedhee utuu qoosuu qoosaa qoosa se'ee otoof duuba laaluu abbaan anaajinaa laga waabee ce'e. Jaalli karaa dheeraa waliin qaxxaamuran malan taane malus of duuba deebi'ee Maqdishootti galus abbaan anaajinaa hin teenne boqanne hin seenne golatti akka baale gaheen qawwee kennanii fi bobbaasan lolatti. Bakka heddutti lolee alagaa unkuree lola guddaa hedduu milkiidhaan xumuree qooda leencaa bahaa qondaala tahullee odoo qeensi hin cabne nagahaan galullee gaafa lola laga dhaaree otoo diina danquu daraanqee taraaree rasaasni alagaa bakka hamaa dhahee qaama isaa uree muree keessa bahe. Miira gootummaatiin waan machaahee tureef ibidda qaama isaa keessa seenee ureef otoo gatii laanne otoo quban qabne otoo qubni isaa dhukaasuun dadhabne diina dhahuu malee dhahamuusaan garre diina dhiigsuu malee akka dhiigen barre. Lolatti otoo jiruu utaalee galda'ee dhiigni isarra yaa'ee jigee dhangala'ee isa jala yaanaani gadi laalee bare akka lilmeen diinaa nafa isaatti tare. Achi booda kufe leenci lola meeqaa injifataa dhufee injifannoon lufe. Awwaalanii deemuuf lubbuun bahuu diddee gatanii deemuufis akki godhan dhiddee nama tokko biratti dhiisanii akaafaa waliin du'u biyyee irra hari jiraatu galiin jedhanii akka biraa lixan akka aariisaniin diina isaa fixan waan ragaa bahuu fi mukaa fi dhagaani ol bahee mul'ata hin baduu ragaade. Goota lola meeqaa lolee addaan galchuu goota gaaraa lagatti alagaa gangalchuu du'eera jennee qonnee qabbarraaree biyyee irra harree boonnee sabbarraaree lakki hin qabbarru lakki hin sabbarru goota goonni gatu hin dhiisu lafatti goonni aarsaa gootaa hin dhiisu taphatti dhiira giddiin foote obbiraa hin foonu bineensa nyaachifnu soorallaattiin goonu jedhee biratti hafee Xayyib Sheek Umari abbaa anaajinaa atin duune bari atin duutuu bari jedhee erkisee ol kaasaa baatee tabba baasaa bakka fuudhee nyaachisee obaasee du'aa fuudhee akka du'aa kaasee ragaa waaqaa lafaati seenaa harmin guune abbaan anaajinaa gaafa silleen duune. Amma wayyoofnaan ji'a tokko booda lola seenee lola bahuu qaba qooda jedhee gaafannaan hoogganatti dhaqee lama sin awwaalu biyyee sirra naqee. Kana siin eeyyamu amilee siin kennu nama du'ee galeen lama du'in jennu nuti waan hin qabneef horii sii yaalchifnu otoo hin yaalamin qawwee sin baachifnu. Yaalamtee deebitaa galma goototaatti sobii harka kenni warra moototaatti jedhanii erginaani waan jedhu kalaqee harka kennate mootummatti dhaqee. Araara isin nuuf gootan dhagahee anaa galuuf deemu shiftaa ogaadeentu rasaasaan na dhahe jedhee itti dhaqnaani. Kanuu morkaa ture shiftaan gara malee shiftoota keessaa shiftaan tokko gale jedhee saniin boonusi warri dharaboonaani bilisa taasisee araarama goonaani gara qee galee horii gurguratee hospitaala deeme horii san fudhatee. Hospitaalli ciibsee madaan hodhamee fi yaaliin baqaqsanii hodhuu godhamee fi hospitaala kuyyaraati gaafa turee bahu ji'a lama booda gaafa qe'ee gahu sobee harka kennuun isaa barameera ka isaan dararan albeen qarameera. Sobni ati sobde waan barameef adii badde nullee balleessite badi warri gowwoomsite si qabuuf si eegu jedhee itti dhaamnaan namni keessa beeku gaafa baduuf bahu tokkichi ilmi sabaa birrii 31 qofa harkaa qaba. Dhiirri qabsoo baatu rakkoof harkan laatu waan nyaatu dhabullee amaanaa hin nyaatu mala baasa malee qabsaa'aan hin kufu rakkoo harraa laalee qaawwa milkiin cufu aduu bilisummaa ofofotti ilaala miidhaa hadhaa irraa mi'aa boruu caala jedhee of jabeessee abdii ofitti horaa nama hin beekne baree mana hin beekne goraa ayyaanni Oromoo otoo isa gargaaruu otoo namuu bulchaa horii sitti maaruu waan yoomuu moo'atuuf malli inni malee rakkina moo'atee adanitti gale. Gaafa adan gahu elemoo qilxuutiin gaafa walit bahu elemoo gammadee gammachuun garmaamee Haaji Huseen Suraa Sooriyaarraa yaamee walitti dhufanii walitti bohanii walitti marmanii imimmaan toohanii.
otoo wal yaadanii araada baafatan oduu gurra ambaa odoo wal gaafatan akka badee dhufe madaan itti cimnaan elemoo qilxuutti dhahamuusaa himnaan hunduu ni rifate wayta garaan jaraa garaa itti mate. Bikka kee dhahamee anaa seenu dachee ammas yaaladha hospitaala galchee jedhee elemoo qilxuu geessus hospitaala dhibeen isaa cimaa humna keenyaan ala kaayiroon alatti yaallisaan argamu rifarii goonaa fideemee haa yaalamu jennaan hospitaalli elemoo qilxuu hirqiffatee boo'e gaafa qaama gootaa albeen keessa loo'e. Goonni gaaf dhalatee du'a dhaloonni akkan duunee fi dursee qilee bu'a kanaaf boohi malee si qofaaf hin taane kanaaf nahi malee si qofaaf hin naane abbaa anaajinaa yaa goota yaa aanaa qabsoo oromootu miidhamee si faana jedhee wanti elemoo qilxuu boohee dadhabaniif Haji Huseen Suraa wanti gaggabaniif abbaan anaajinaa dildila jaraati biyya walitti dhamaandisa karaati dugdi isaa doonii dhakawaa hunda baatu garaan isaa boolla ka icciitii nyaatu miila isaattu galoo adanii dhiheessa isa jidduu deemee waa hunda mijeessa isarraa wal arga gamanaa fi gamni kanaaf garaan badee of wallaale namni garuu otoosan mararuu warri jiruu sabaata ufii caalchisu warri ufii du'ee saba jiraachisu abbaan anaajinaa akka biyya dhaqu dirqamarra kaahan gaafa murtii qabsootti lakkaahan ammas marraa takka oromiyaa buuta qabsoo oromootiif yoo duutellee duuta dirqama kee baatee akkumas ceetetti anatu si yaalchisa biyyatti feetetti ammaa fi marfee 50 siif kenname ufii of waraanaa akka biyya galtu sitti kennineerra ergama olaanaa jedhee doonii deemuun kophatti kireessee waan imalaaf malu guduunfee mijeessee gaaf elemoo qilxuu murteessee ajaja gootichaa ulfeessee kabaje gaafa ergaan gootaan bakka gahu gaafa hajaan goota keessaan bahu dhibeetiyya tana tasabaattu caala rakkootiyya irra tasabaa ilaala jedhee nama tokko waliin ka'anii wal faanaa ofirratti marfee of waraanaa adan irraa kaatee gaafa walloon dhatte ulfinaan simate Sheek Sa'idii baxxee Haji Huseen Suraatu isinin na erge nama nuuf qopheessa namoota sanammoo leenjiif adangeessa jedhee itti himnaan abbaan anaajinaa tolee garuu dubbii tana ifa hin baasina akka dhugaan kun ittiin beekamnetti akka dhugaa bareeddiin hin dheekkamnetti waan isaan deemanii fi faana awwaaleeti isaan kun keessumma darasaa baaleeti akka waan qaruuf isaan bira dhattee fakkeessee dubbatee Sheek Sa'idii baxxee maarree yaa jarana yaa darasaa baale roobni otoo roobii waggaa 3 caale warri baale kuni afaanii waa qaba mee waaqa nuuf kadhaa mee nuuf jedhaa jabaa jennaan sheettichi oosee achi taree abbaan anaajinaas oosaa ta'uu baree ambana tuni laaftuu dhiisa edanuma roobee roobni dachii jiisa warra dhugaa keessaan dhugaatu dubbata jedhee kolfisiisee sheettichaaf ummata erga nyaatee dhugee bakka hirribaa dhaqee taffiin itti yaanaan hirribaa dammaqee alatti afatee odoo ala rafuu rabbiin gaafa cinqii namatti daddafu kadhaa qoosaasanii dhagahee dhugeessee roobni duran jirre roobee burunqeesse roobee dhangala'ee lafarra lolaanaan sa'aa nama jiisee lafti dheebuu baanaan ummanni maalalee sheettichi ajabe tuuta akkamiitiin rabbiin nu dhaqqabe imaltoota haqaatii isin musaafira haqaaf rabbiin haqaas isin faana jira wanti isin deemtaniif takkan argin gufuu falli biyya tanaas isiniin haa dhufu jedhee eebbisee eebbaan jajjabeessaa nam isin jettan isiniif qopheessaa deemaa jennaan deemanii gara kutaa biraa warri dhugaan deemu galaa dhugaa hiraa kutaa oromiyaa hunda keessa deemtee gola oromiyaa hunda keessa seentee ummata ijaaranis qabsoof kakaasanii waan rakkisaa tureef haalli yeroo sanii tokko jaalataa tokko jalaa didaa nama tokko lama asii achi fidaa milkaa'uu dhabanis akka yaadanitti namoota muraasa geessan adanitti dirqama ofii geessee goota daniin bahee goota ergaa gootaa guutee bakkaan gahee yaalchifachuu qabna amma haa yaalamu jedhanii erganii abbaan anaajinaa gaafa masriin gahee marraa 4 ol opereeshin tahee
biyya Masrii dhaqee yaala irra turraan dhukkuba yaalamee dhukkubni itti furraan baatii 9 booda biyyatti deebi'ee akka laatu qooda Elemoo Qilxuu dhaamsa itti dhaamnaan qabsoo qananiif taakottu jedhee yaamnaan ajaja Elemoo gaafasis kabajee Elemotti dhaqee goon Oromoof jedhee duungoo ta'ee baqee namuu biyya gallee lolannawaan jedhuuf humna biyya keessaa namuutuu waan fedhuuf gara biyyaa galuu namuu walii galee gariin karaa Jibuutii xiyyaaraan imalee gariin ammoo meeshaa waraanaa fe'anii galaana diimaa dooniidhaan ce'anii tuutni Elemoo Qilxuutii Haji Huseen Suraa abbaa anaajinaa fi jaallan isaan biraa of keessatti ammate Finfinneetti galee Finfinnee qubatee erga Finfinneetti wal gahanii booda gargar faca'anii fudhatanii qooda loluudhaan duratti qorannoo gaggeessuuf hawaasa ijaaranii humna ofii jabeessuuf gariin karaa Baalee gariin karaa Harargee bakka dhaquu qabu murteessee wal ergee otoo of ijaaruu warri roorroon feene meeshaa waraanaa sun dhufee wallo seenee haafiduuf erganii Yuusufii Bakarii wayita meeshaan dhufee ol seenu shaggarii mana jaal Magarsaa Barii keessatti tuulame gaafa maruu dhufee Finfinneen guutame gaafa marii sabaatiin Finfinneen kuulame goonni gufuu qabsoodhaan dabaruu goonni raawwii gootaa arguudhaaf jarjaruu imalli gabrummaa akka goolabamu Elemoo Qilxuutiin tuutni hoogganamu Harargetti imalee Harargeef qajeelee otoo diina cabsuu caccabsee haleelee goonni aduu abdii fidaaf herreegame Elemoo Qilxuudhaa nurraa wareegame Andiinaan himbulu diina jala ciisee saba kiyyaaf du'a bu'aa kiyya dhiisee dida jedhee didee jiruu dhuunfaa gaarii hidda diinaa raasaa otoo bahu aarii leenci fagoon eegan kichuutti citeera biyya nuu ijaaruu fi biyyeetti lixeera Elemoo Qilxuudhaa nuuf lafee dugdaati manni isaa mana Oromoo hundaati namni asii dhaqu mana isaa dhaqa namni achii galus gara isaa maqa kan dhahamee dhufe isatu yaalchisa kan beelahee kufe isatu nyaachisa rakkataaf naheera hin boonu namatti riqicha ta'eera gamanaaf gamatti qabsaatu qawwee isarraan feera qabsoo Oromootu isarraan ceera kanaaf qoonni Elemoo ulfaattuu jabduudha imbaasii Oromoon hangafa qabduudha aarsaa Elemoo Qilxuu madaalli hin kaasu jannata olaanaan rabbiin haa badhaasu inni biraa deemee muramus kichuudha abbaan anaajinaa Elemoon michuudha kanaaf seenaa gootaa dhaga'uu hawwina aarsaa goota kaanii kaan keessan argina gahee goota kanaa quba qaba jaarraan walitti himatu beelahanii daarraan warri hadhaa qabsoo laga tokko une isaaniif ragaadha waaqoof Huseen bune afaan tokko beeku sammuu tokkoon yaadu miila tokkoon deemu waan tokko barbaadu kanaaf qabsoon isaanii mi'aaw akka dammaa kanaaf kaayyoon isaanii jiraate hanga ammaa kanaaf goonni du'e jiraa jiru caala kanaaf seenaan isaanii mul'ata halaala otoo guyyaa takka boqataniin beekne otoo guyyaa takka wal biraa hin deemne otoo wal jaalatan akka ilmoo simbiraa du'atu hambise daraboo wal biraa ofii boqatanii ofii ciisaniiru abbaa anaajinaa nutti dhiisaniiru du'a isaanii du'usi mararee hadoode isaa fi isaanii du'a qofa qoode bakka isaan bu'an san inni hin buune abbaan anaajinaa lubbuun jiran duune silaa warran jirre isatti sabbarra silaa warran jirre isarraan agarra miidiyaan hin garre nama nuuf dhiyeessu barreessaan hin barre namarraa barreessu goota Oromoof baase aarsaa hamma gaaraa kabaja isaa malu hin arganneef aaraa hambaa gootan kalee ta'uutu beeknu yoo nuti hin faarsine kan nuuf faarsu eenyu waan isaan nuuf godhannu takkaa hin goone rakkoo isaan moo'annu takkaa hin moone kadurii waliisaa ammachuun beekama kaarraa walirraa baqachuuf jeeqama wal dhiiba wal jibba walitti dheekama wal kuffisuu yaada walirraa eegama kadurii wal faarsa dura walii du'uufi kaarraa wal aarsa dura walii bu'uufi otoo beekaa irraa beekumsa hin barre otoo sammuu beekaa beekumsaan hin tarre homaa utuun beekne beekaa irra ceena otoo tuseen taane tulluu ta'uu feena
Suuraa malee surriin goototan fakkaannu silaa walin dhiibnu walirraan fagaannu silaa walin dhibnu walittiin jabaannu jalotuun xumurre hin baanu fiixetti silaa hin imallu dukkana xiixetti namarraatu nama kalee hanqateera namarraatu nama ta'uuf rakkateera yeroo namni of baree of ta'een jabaanne otoo haala gaarii akka irraan qabaanne bara dukkanaatti ifaanuuf taatanii dukkana san keessaa ummataan baatanii isintu taasise taatee harraa kana isinnuuf ulfina isinnuuf kafana jennee oollaaf silaa oolmaanuuf oolanii nulleen boonnan silaa akka nuun boonanii bakka bu'uun mallee nuuf jecha buutanii akka nu jiraannu nuuf jecha duutanii dhugaan cabsitanii olaantummaa iyyaa isintu dhiigaan nuuf ijaare biyya silaa oromummaa fi oromoon fedhanii silaa oromoodhaan oromoon jedhanii maqaaf haqa oromoo isintu tikseera isintu nuuf dhiigee dhiiga nuuf jikseera jechuun maaf nu dhibe afaan maaf hin qabne arrabni maaf dide waan isaan fidini haaraa eenyuuf fide lakki wanti haaraan har'a nuun hin baane waan isaan ta'anii nu takkaa hin taane gaara isaan bahan nu takkaa hin baane daandii isaan baasanii irratti gufanna walitti ololla walitti mufanna silaa ilmi gootaa jiruu gootaa dhaala goota jiru keessaanii gootan jirre laala eega goota jenne nama oromoof yaadu goota kanaa olii isa kan barbaadu moo eega du'an booda mul'atti gootummaan ummanni maal godheef maal ta'eef mootummaan galatoomi jechuun isaaf hunda caala jiruu goota kanaa otoo jiru laala jiruu isaa jiraadhaati seenaa isaa dhaala laayibirarii miilaan nu keessa imalu gaafa du'e faarsuun homaanuun dabalu akka gootaan boonuu baratu dhaloonni kabaja isaan malu haa argatu goonni diyaamandii baalee meerkurii oromoo abbaa anaajinaa jabeeffadhu qomoo barreessee kan dhiyees barreessaa amaan nyafarooti horaa bulaa galatooma